Qaxalee keessan, qaalii keessan, ilma Oromoo sabboonaa. An carraa guutamaati. Ani mootii Jifaaraati. Maaltu si gaafate? Maa jechuudha kuni gaaffiidha moo waan ilaalutti iddoo kana maa jechuudha? Waan akkanaa ta'uu iddoo kana. Ramos kat. Kat. Kun si fudhee leemman koo lixaa entertainmentiidha. Leemman entertainmentii irratti wal agarree irraa. Jaalallee meeqa qabdaa? Chiikii wiigii qabdu si aggaattamee beeku. Sirbinaan sirbii malee yaa mootii koo maal maqaan na gabbari. Abbaan gaaddisee gadi qajeelee mataa tokko fannaanan si kajeelee. Abegaa irran jiru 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 irran jiru. Ati garuu waa'ee kee natti hin himne. Jireenyi koo kun nama baay'eedhaaf gaaffiidha. Jaalala nama tokko malee hin guddadhe. Mana barumsaa deemee yogguun baradhu hiriyoonni kiyya na bukkee ta'anii barachuuf illee eeyyamamoo hin turre. Natti baacu turan, natti kolfu turan. Ani immoo ganama ganama gurri koo badaan na ga'u mee maal jette ranaaf deebiime. Ila hiriyaa koo ati tasgabbaa'e. Anu waanan godhu anatu beeka. Anaan nan galchu. Ati kanaan booddee hojii eessattuu hin argattu. Anis jireenya kanan filadhe. Qofummaa kiyyan filadhe. Seeraan an nama dhugaatti amanu baay'een jaalladha. Dhugaa jetteen si ga'ee. Waan odoo soba argate soba naan wayya siin jedha. Inni jecha bara. Rabbirraan kun akkamitti garaa koo na nyaatu. Isaan maaliif si ari'u? Mucaa tokko jalaa waan ta'eef wayyaa. Waa tokko sitti amma natti toleen uummata kanarraa hataa jira. Uummata yeroo rakkoo keetitti siin qaqqabnedha. Uummata yeroo itti boonsu siin jajjabeessinedha. Dhugaa jiru tokko garuu sitti hima. Dhugaan hin qallatti malee hin jirtu jedha Oromoon. Yooyya harka fuune akkam jirtu? Kun si fudhee leemman koo lixaa entertainmentiidha. Leemman entertainmentii irratti gola aartii Oromoo aartiiwwan Oromoo garaa garaatu dhiyaata. An yeroo lammaffaaf yaada keessan irratti hundaa'uudhaan namticha garaansaa gama ga'u ofii as ta'u faana geemii yookaan immoo tapha muraasa tokko isiniif fideera. Mucaan kun eenyudha jettanii yoo gaafattan abbaa sirbaa, abbaa emmee, abbaa miimmii, abbaa wiigii, mootii faana jirra. Mootii. Ayyee akkam jirta fayyaa keetii? Maal nyaara guurtaa? Leemman entertainmentii irratti wal agarree irraa kanaafi Leemman entertainmentii sabiskiraayibii gochuudhaan akka nu dukkuu. Share share comment. Sheeris gochuudhaan. Namaaf koppii liinkii godhaa nama hiriyaa keessanii amma gaafuma silkii nama harkaa fuutanii yuutuubii galaa Leemman entertainment jedhaa barreessaa. Qaxalee keessan qaalii keessan ilma Oromoo sabboonaa. An carraa guutamaati. Ani mootii Jifaaraati. Maaltu si gaafate? Maanni fuulli kee duumessa roobee caamuuf kee fakkaata. Maanni ati maal tokko isaatti tartaba? Maanni maalodha? Ayi fuulli kee kun baay'isuu jechuudha. Dhugaa tokko sitti immoo namni maaliif akka qalloo maal maal naan jedhu kan hin beeku malee amma isa akka keetii kanaa jechuudha. Ganaa yeroo mucaa ta'ee tureyyuu isa akka keetii kana si qofa min amma siif saamii tasfaa jechuudha. An dhiiruma na deem dhiiruma sin lammaa walitti na fidee amma biyyoo sin nyaachisa baay'ee. Maa jechuudha kuni gaaffiidha moo waan ilaalutti iddoo kana maa jechuudha? Era Yesuus maqaa maal era kaameeraa era era Qaadaamii tokko qosaan jira maa jechuudha? Era mooti qosaan jira qoyi. Era Waan kaameeraa akkanaa ta'uu iddoo kana. Era mooti kat kat. Qalbii akkanaan barbaadu. Mooti an akkanan seene taphaaf daawwattoota bakka taphachiisuuf ture. Ifa manaa godhi obboleessa koo bara. Ifa manaa godhi. Ifa manaa godhi. Rakkoon hin jiru. Taa'u. Rakkoon hin jiru. Ifa manuu godha. Amma gaaffiiwwan garaa garaa qabna. Kolfi kaa maalii mooti? Eshi bro. Rakkoon hin jiru. Oromoon garaa isaarraa walii dhiise. Sirriidha. Oromoon garaa isaarraa kolfa. Kanaafiyyuu kolfi. Dhiifama si gara rakkoo. Waa tokko jedhee daawwattoota keenya. Dhiifama naa godhe dhiifama gaafateera dhiifama godheefiira. Amma gaaffiif deebii keenyatti kun jechuudha. Jalqabna moo nan jalqaba. Oromoon safuu beeka gaa. Waan hundumaa Oromoon hangafarraa ka'a. Yoo umurii na caalu baatte iyyuu furdina na caalta waan ta'eef sababeeffadhuuti gaaffii qabdu atumti jalqabe kana. Ishi gaaffii nan qabu. Inuma dhiiba. Hin gala. Hin galu. Hin dhiiba. Inuma dhiiba. Inuma dhiiba. Garuu hin galu. Dingiliidha kaa. Dingilii eessatti gala? Dingilii. Argatteetta dhugaa Waaqayyo. Argatteetta. Thank you brother. Galatoomi bara. Dingilii meeqa fudhattee? Gabaa gaaffii na gaafachuu adabbii anatu si adaba? Eessitu na adaba. Sababan argadheef. Kuni waanuma si ilaallatu. Jaalallee meeqa qabdaa? Maal jette? Jaalallee qabdaa hoo? Meeqaan lakkoofsaan immoo akkamitti himamu? Maal mootan mana geessee lakkoofsa? Anuma 15 tokko nutti malee mana geesse. Tadhiiti namni akkana gara jira. 5 ni dhugaa Waaqayyo. Rabbi waa jira. Na caaltaa abbii lama. Lamaan na caaltaa. Waan ni dhugaa. Bala bala. Oo gaaffiin kan koonni kun baay'ee cimaadha baay'ee. Leechi. Mootiidha kan. Zaabira. Maanni dhugaa. Nan beekama. Tasuma murran darbine. Waan na adabi. Mootii abbaa girgirii gaaffii si dhiyeesse. Suutaan adabi gaafa na adabdu. Kanan deebista. Maal yoo ta'e nan deebisan rakkoon qabu. Ati qofaan suutaan adabi. Chiikii wiigii qabdu si aggaattamee beeka? Chiikii wiigii mataa wiigii si aggaattamee beeka? Galatoon. An kanarratti baay'ee daawwattoota keenyaaf dhaamte. Ila jalqaba fagoo mattan ilaala. Simboo rifeensasee ofitti na waan. Ofitti na waan. Taa'i gaachuu taa'i. Bifa manaa godhe. Haqeemaan bareedduu koo. Baay'ee fuula hin qabu. Garuu rifeensisee. Ani wiigii dhadhee yaadne jechuun yaaddu gaa. Ijoolleen keenya mataan isee dhadhaamaan guddatti dabbasaan kun asirra gachichiisa gaanii dubbiin sana. Gaafuma naqee godhu xapha irraan buuseeti. Rifeensi kiyya kuni baay'ee gurguddaadha isee biratti. Kana na mudate yoomiyyuu hin irraanfadhu baay'ee maaliif warri dhadhaadhaan guddifatan mataa isaanii jiru amma ijoollee baay'ee dhadhaadhaan. Wiigiin hin barbaachisu baay'ee. Dhiirri wiigiitti hin gammadu. Rifeensa isa orjinaalitti gammadu. Isa suufuu jaallata. Sii galeera. Gaaffii hin qabaas gaaffii kootti Itti fufi. Itti fufi. Sirriitti hordofi. Bishaan. Bishaan Haayilaandii. Maqaa. Dhugaa waaqaa. Maanni hin danda'amne deebistee dhugaa. Anchi maadha? Anchi maadha? Fidde kan. Naannoo nan beeka. Bishaan Haayilaandii bakka caamaa keessaa dhugu. Gaafa tokko naa dhugu darge. Innaa dhugu. Dhugaa waaqayyo. Maaddii dhugaa. Nargamu. Nargamu. Gaafa dhugduun arge. Amma isa kanaafiyyuu. Anatu see adaba moo situ na adabaa? Argatte itti yaa ta'eef. Argatte itti yaa ta'eef. Seematu na adaba. Anatu see adaba. Yesus. Kanas jechuun akkamitti akkasii fayyadamnu jechuudha. Fincaan fincooftee beektaa? Hin beeku. Hin beektu? Namni tokko fincaan jiraataa? Ati immoo waan fincooftu natti fakkaatu garaan kee bishaan guute yaadeetanii gaa fincoofta taanaan rakkoon qabu. Mootii gaaffii keetti fufuu dandeessa akka siraa garuun kee lafaash. Lafaan kee akkasii silaa. Akkasumatti na sodaachiste. Ishee. Gaaffii kootti fufaa. Anuma ana hoolaa dha. Hoolaa. Argatte itti. Nama gaariidha. Eessatti iyyuu beekan akkasennaa hoolaa malu. Argatteetta. Kanaaf iyyuu anatu si adaba ammas. Achirraa fuutu. Asirraan fuudhan. Sirba tokko bareechiitii nuu sirbi jedha. Sirba bareedaa isaa nuu sirbi. Lafuma teessu. Kan eenyu? Sirba nama jaallattu abbaa barbaaddee garuu sirba ta'u. Sirba sirraa deemu, sirba si fakkaatu, sirba akka kee sagaleen isaa furdaa ta'uu taane akka sirba si fakkaatu. Kan maal jechiisu? Maaloo nan qoriniiti sirbinaan sirbii dhiisnaannis maanni. Sirbinaan sirbii malee yaa mootii koo maal maqaan na gabbari. Durraalee sayyan booraa eeko. Sirbi maaloo mucaan sirba barbaaddu sirbi. Sirba sitti tole. Laalaa bada. Tole. Ana fakkaata amma kan si gaafatamte. Firfirii. Baay'ee firfirii jaallattu. Maanni akkamatti si dhufaa? Bakka naa dhufeera. Ijaa amala kee beekuuf firfirii dhufa. Gixxim godhan deebisi. Baay'ee firfirii maa kan taphataa beektamtu. Rakkoon qabu akkuma nyaannetti hafna. Itti fufuu dandeessa. Kanaaf adabbii. Adabbii. Maal afaanuma keessaa yoo na adabdees rakkoon qabu. Sirba ragaduu dandeessaa? Sirbin nagadamu. Ragaduu ragadda. Ragadda. Ragadii sirba tokko nuu ragadii. Ka'ee dhaabbadde moo taa'e? Kaa'ee dhaabbatte. Rakkoon qabu nan ragada. Sirba ragaduu jettamni? Elaan ragadaa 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 ragadaa. Kanuma bakka. Baay'ee dandeessa dhugaa. Si cabcabamuu qaba baay'ee. Maanni cabcabaan natti hanqata. Gaaffii keenya xumurre? Maal hanqanaan qaba malee hin xumurteeti? An xumure baay'ee. Is bakka gosaaf. Moo si gaafadha? Tu gaafadhu. Na gaafadhu. Kaamera. Maanni maal dhugaa rabbi hin danda'amne. Maanni Kaamera. Danda'amne hin danda'amne. Kaamera. Kaamera. Kanaaf iyyuu amma na adabi. Sin adaba? Emmee mana hin jirtu miimmii malee mataan irra hin jiru wiigii malee. Emmee mana hin jirtu miimmii malee mataan irra hin jiru wiigii malee. Emmee mana hin jirtu miimmii malee mataan irra hin jiru wiigii malee. Abbaan gaaddisee gadi qajeelee mataa tokko fannaanan si kajeelee. Qabimmoo. Meemmee. Abbaan gaaddisee gadi qajeelee mataa tokko fannaanan si kajeelee. Egaa irra hin jiru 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 irra hin jiru. Ammayyuu waraabama arte. Waan ta'eef Ciao bakka. Thank you. Rakkoon qabu. Nu jiraadhu gaa. Rakkoon qabu. Badiin biroo. Agaaju. Haa ta'u badiin. Tole namoonni chaanaalii kana ilaalaa jirtan subscribe godhaa. Aniif mootiin kanumaan xumurreerra. Waan daawwattan galatoomaa. Isiniin jennaa thank you. Galatoomaa ulfaadhaa. I love you. Ati garuu waa'ee kee natti hin himne. Jireenyi koo kun nama baay'eedhaaf gaaffiidha. Jaalala nama tokko malee hin guddadhe. Mana barumsaa deemee eegguun baradhu hiriyoonni kiyya na bukkee ta'anii barachuuf illee eeyyamamoo hin turre. Natti baacu turan, natti kolfu turan. Ani immoo ganama gurri koo badaan dhaga'u mee maal jette ranaaf deebiime? Ila hiriyaa koo ati tasgabbaa'e. Ani waanan godhu anatu beeka. Anaan nan galchu. Ati kanaan booddee hojii eessattuu hin argattu. Anis jireenya kanan filadhe. Qofummaa kiyyan filadhe. Seeraan an nama dhugaatti amanu baay'een jaalladha. Dhugaa jetteen si ga'ee. Waan odoo soba argate soba naa wayya siin jedha. Inni jecha bara. Rabbirraan kun akkamitti garaa koo na nyaatu. Isaan maaliif si ari'u? Mucaa tokko jalaa waan ta'e wayyaa ta'e. Waa tokko sitti amma natti toleen uummata kanarraa ta'aa jira. Uummata yeroo rakkoo keetitti siin qaqqabnedha. Uummata yerootti boonsu siin jajjabeessinedha. Dhugaa jiru tokko garuu sitti hima. Dhugaan hin qallatti malee jirtu jedha Oromoon.